السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء خير كفوني كم بولتن أكم جرتن خبجمتوتا جالتمتوتا داوتوتا فيديو خندا لقي فتوت سجلي خندا تاتن خبي خيسا خبيالا خديكا خجودا خديرا خدورتي دا بكم درتني تيناجي عفي بدينا قلما جهنسا في ملكاينا أركاتشو جامتشو اسني فولا إجا خان أركم نجلك أبا جويا جلك أبا بركوما لما في ديدمي في شنيتي إجا برامو فاجن باركم الله ما في ديدمي في أفريقيا جسنتي زرا باركم الله ما في ديدمي في أفريقيا سني مالين دبرسي وان خرج الما خينيا تينوسيسا وان سينا نتينويا دتا وان جرينيا خينيا نميل كيسا وان نتيلين التينبون نمال هجنة خن دبرسينه إجا برا أما جروخنا برا أودي فنوتي جرا ديدمي في تكفى خيسا خنجرو جرا خنا خيسا مو بيا بربانتيني بكا بربانتيني بلا حركة خينيا جرو فينو منا خينيا فينو منا هجي فينو إدو بشننا bakka barbaanne taa'uudhaan barannee beekumsa gurguddaa smartphone harka keenyarra jiru hojjannee galii gurguddaa akkasumas immoo galii walirraa hin cinne arkachuu ni dandeenya jechuudha. Ati ha viidiyoo kana daawwachuu bilbilli harka kan kee jiru maal hojjechuu jirta? Seenaa akkamii ittiin hojjechuu jirta? Bilbilli harka kan kee jiruu fi yeroodha fi social media sitti fayyadamaa jiramoo siituu bilbila harka kan kee jiruu fi yeroodha fi social media itti fayyadamaa jira. Sirriitti dhaggeeffadhu. Bilbilli harka kan kee jiru seenaa jireenya kan keetii guutuu jijjiiruu, jireenya maatii kan keetii jijjiiruu, jireenya hawaasa kan keetii siif jijjiiruu akka danda'u, beekumsa gurguddaa akka irratti argachuu dandeessu ni beekta. Egaa anilleen guyyaa irraan tanadha bara haaree kana jalqaba irratti koorsii addaa barnoota addaa nama guddaa nama biizinasa neetwork maarkeetingiidhaa keessatti turtii waggaa 16 fi sanii oliidhaa qabu ifirra dabaruudhaan hawaasa ifiidhaa biyya Itoophiyaa Afrikaa dabaruudhaan akka addunyaadhaatti fakkeenya namaa ta'e riqicha milkaa'ina kumaatamootadha. Nama beekumsa muuxannoo dandeettiidhaa fi ogummaa isaa osoo hin qusatin qabeenya isaa osoo hin qusatin hawaasa isaatiin gargaaru hawaasni isaadhaa akka ittiin jijjiiramuuf riqicha ta'u leenjistuu addunyaaleessadha. Dr. Suwaad Muktar Maamaa Afrikaarraa leenjii addaa fudhachuudhaaf guyyaa irraan tanadha asitti argameetiin jira. Leenjiin kun ana qofa osoo hin taane hawaasni kiyya akka itti jijjiiramuuf obboleeyyan kiyya jijjiirama barbaada biyya ambaa jirtan hundi keessanis carraa kanatti warroonni fayyadamtanii jirtan baay'izawwee baga gammaddanii warroonni carraa kanatti fayyadamuu barbaadan immoo karaa keessatiin na dubbisuu dandeessan akkasumas immoo lakkoofsa piroofaayila kiyya jala jiru fudhachuudhaan carraa biizinasa milkaawaa carraa biizinasa addunyaaleessadha. Egaa hundi keenya biyya ambaa jirran tana jijjiirama barbaaddu san waggaa meeqa jirta harkattee jirta if gaafadhu jijjiirama jireenya kan kee keessatti barbaaddatanan na dubbisuu dandeessa. Carraa bal'aa carraa addatii itti fayyadamaa isiniin jechuudhaan barbaada. Galatooma egaa yeroo keenyatti sirriitti seeran haa fayyadamnu isiniin jechuun barbaada. Barri hamilkii hagammachuu hagalma gahiinsaa habiyya ambaa keessa itti baatanii jireenya keessanitti jiraattan hojii dhuunfaa keessanii jalqabuudhaan galma itti geessan hunda keessanii fo'atoo isiniin jechuun barbaada. Hojii teessan hojjedhaa abjuu namaa milkeessina abjuu teessan milkeessaa isiniin jechuun barbaada. Galatooma ulfaadhaa jiraadhaa guyyaa milkii bara milkii isiniif haa ta'u.